afur lakkoofsa 8 irraan dubbise namummaa foonii cimsuuf of qopheessuun lostuu tajaajilaa wangeelaa Ximootiyoos nama jedhamuuf yeroo inni barreessu argina. Ximootiyoos nama umurii daa'imummaatiin gara gooftaa dhufee Kiristoosin tajaajiluudhaan nama beekamudha. Ximootiyoos kan dhalatee saba lama gidduudhaa dhalatee haati isaa nama Yihuudiiti, abbaan isaa immoo nama Giriikiiti. Kanaaf yeroo utuu gara gooftaan dhufin Ximootiyoos waan lamaan rakkata ture. Inni tokko garee haadha isaati, inni lammaffaan immoo garee abbaa isaati. Gareen haadha isaa warra sanyummaa dhaadheessanidha. Sanyummaa fi aadaa warra dhaadheessanidha. Aadaan keenya akkasii, safuun keenya akkasii warra jedhanidha. Akkasuma immoo sanyii warra akkasii sanyii Abrahaam jedhanii warra sanyummaaf aadaa isaanii dhaadheessan wanta ta'eef jireenya isaa gar tokko kanatu harkisee jiraata. Inni lammaffaan immoo haati isaa nama Giriikiiti. Sababii kanaaf warri Giriikii immoo ogummaa, beekumsa, hayyoota falaasamaati. Kanaaf aadaanis sanyummaanis isaaniif kan qabu. Garuu warra falaasama beekumsa warra hordofan wanta ta'eef gara abbaatiin immoo gara sanatti harkifama. Kanaaf nama kana waan lama gidduu jiru kana maatiin inni keessaa dhalate maatii kiristaanaa waan ta'eef achi keessatti daa'imummaadhaan gara gooftaa gaafa dhufu Hafuurri qulqulluun jireenya isaa geeddare. Hafuurri qulqulluun akkaataan itti yaadu jijjiira. Nama waan rakkisaa kana gidduutti rakkatu kan waan lama nama qabeenyaan rakkisaa. Innachiis immoo dha, innasiis immoo dha. Nama akkasii kana maaltu jijjiiree hafuura qulqulluutu jijjiire. Hafuurri qulqulluun yoo nama jijjiire malee saayinsiin nama hin jijjiiru. Aadaan nama hin jijjiiru. Sanyiin nama hin jijjiiru. Akkaataa nu itti ilaalu, akkaataa nu itti yaadu, akkaataa nu itti adeemu eenyummaa kee kan jijjiiru hafuura qulqulluun. Kanaaf hafuurri qulqulluun erga isa jijjiire booddee Ximootiyoos gara hojii wangeelaatti waamame. Gara dubbii Waaqayyoo, gara sagalee Waaqayyootti erga waamame booddee utuu inni dubbii Waaqayyootti hin jabaatin, utuu inni sagalee Waaqayyootti hin guddatin Phaawulos gara mana hidhaa seenaa. Gara mana hidhaa seenaa. Kanaaf ergaa kana Phaawulos gara mana hidhaa keessa taa'etu ergaa kana Ximootiyoosiif barreessa. Egaa yeroo ergaa kana Ximootiyoosiif barreessu Phaawulos ergaa kana gara iddoo afuriitti qoodee bakka sadiitti qoodeetu kaa'a. Inni tokko ariyatamni Ximootiyoosin eeggataa akka jiru, fuula isaa dura ariyatamni akka jiru isa yaadachiisa. Inni kan biraan akka mana hidhaa keessa jiru rakkoo isarra ga'aa jiru, hidhamuun maal akka ta'e, wangeelaaf dhiphachuun maal akka ta'e Ximootiyoosin hubachiisa. Inni sadaffaan ka'uu barsiisota sobaati. Warra Kiristoosin morman barumsa sobaa warra barsiisantu hin ka'aa jedheetu isaanii isa yaadachiisa. Wantoonni amma ani isinitti himu kun qoodama macaafa qulqulluu yookaan qoodama Ximootiyoos, ergaa Ximootiyoos hin taane sodaa Phaawulos qabudha. Jireenya Ximootiyoos erga gara wangeelaa dhufee tajaajiluu jalqabe, Phaawulos erga hidhamee booddee mana hidhaa keessa taa'ee Ximootiyoosiif sodaa qabu lafa kaa'a Phaawulos. Sodaan isaa wantoota an amma haasa'u kan inni tokko ariyatama dhufaa jiru, ariyatama sarara ga'e. Kanaaf Ximootiyoos sodaa qaba. Phaawulos hidhameera. Namoonni baay'een isa biraa rakkina keessa galaniiru. Akkamittiin dubbii Waaqayyoo kana tarkaanfachiisuu akka danda'u irratti sodaa qaba. Inni lammaffaan Phaawulos waan isa biraa hidhamee fi jireenyi tajaajila isaa jeequmsa keessa waan galeef sodaa Ximootiyoos qabudha. Inni kan biraanii chaalenjiin Ximootiyoos qabu warra barumsa sobaa barsiisantu isa dudduubaan ka'e. Kanaaf egaa isaan kun sadan gufuu tajaajila Ximootiyoosiin turan jechuudha.
kanarra dhaabatee Ximootiyoos lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 7-8 akkasuma boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irra dhattanii gaafa ilaaltanii Phaawulos Ximootiyoosin wantoota sadii akeekkachiisa. Inni tokko amantii keetti jabaadhu jedha. Maalitti jabaadhu? Amantii keetti jabaadhu. Maaliif akkas jedha Phaawulos? Namoonni bara sana keessa jiran haalli Ximootiyoos keessa jiru baay'eensa namoota amantaa qabanidha malee namoota amantii qaban miti. Amantiif amantaan gargar. Namoota maqaa amantaa haasaantu jira malee namoota jireenya amantii jiraatantu jira miti. Kana Phaawulos amantaa keessaa dhufteetta amma jireenyatti jiraachuu qabdu jireenya amantiiti. Waaqayyo jireenya amantii nu haa jiraachisu. Namoonni waa'ee amantaa haasa'u amantaan qonkan amantaa jechuun dhaabbatan amantaan denominationii wanta maqaa dhoofnee adeemnu amantiin garuu wanta nuyi jireenya keenyaan argisiifnu wanta nuyi guyyaa guyyaatti goonu. Kanaaf sagalee Waaqayyoo ifa Isaayyaas boqonnaa 43 lakkoofsa 21 dhattanii gaafa laaltan Waaqayyo saba kana kan uumeef ofii kootiifanidha. Innis akka inni na tajaajilu akka inni na waaqessu akka inni na galateeffatuufidha jedhe Waaqayyo. Akka inni maqaa amantaatiin jiraatu osoo hin taane akka inni saba amantii ta'u. Biyya lafaa kanarra addunyaa nuyi jirru kanarra dhaabbanni amantaa baay'ee keeyyata kan qabu yoo amantaan isaa tuqame kan haasa'u kan himatu kan kasasu kan waan baay'ee jedhu keeyyata kan qabu ejjennoo kan qabu. Amantiin garuu muraasa. Amantaan kan falmaniifidha. Amantiin garuu kan of kennaniifidha. Kan jireenyaan argisiisanidha jechuudha. Kana Phaawulos nama amantaa osoo hin taane nama amantii ta'i. Waaqayyo nama amantii sinaa godhu. Ameen hin jedhamu? Nama amantaa osoo hin taane nama amantii. Amantiin dhukkuba keessa nama dhaaba. Amantiin rakkina keessa nama dhaaba. Amantiin abidda dhaamsa. Amantiin galaana hira. Amantiin samiirraa waa harcaasa. Israa'el lafa onaa keessatti harka Waaqayyoo argaa kan isaan jiraatan. Humna Waaqayyoo argaa kan isaan jiraatan amantaadhaan osoo hin taane amantiidhaan. Daani'el kan inni boolla leencaatti gad darbatan kan inni Waaqayyoof jedhee afaan leencaa keessa dhaqee amantaaf osoo hin taane amantiinidha. Nebukadnezar fa'aa kan isaan itti Daani'eliin fa'aa ari'ataa turan amantaadhaaf. Daani'el fa'aa garuu amantiidhaaniti boolla leencaa seenan. Misheek Shadraaq Abdiineegoo fa'aa kan isaan ittiin abidda dhaamusan amantaadha osoo hin taane amantiidhaani. Kanaaf sagalee Waaqayyoo amantiin humna qaba. Amantiin lubbuu qaba. Amantiin inni nuyi jennu kuni afaan warra adiitiin bifa lamaan qabu. Inni tokko believe jedhu. Isa tokko immoo faith jedhu. Believe jechuun believing will believe jechuun maal jechuudha verbii isa nuyi jennu xumurtuudha. Faith jechuun immoo maqaan naawwan isa nuyi jennu jechuudha. Faithing hin jedhamu, faith hin jedhamu, will faith hin jedhamu. Faith kana jechuun maal jechuudha? Waan lubbuu qabu, waan socho'u, waan qabatamaa ta'e maqaa isa jennudha jechuudha. Kanaaf believe isa nuyi jennu osoo hin taane amantiin faith isa nuyi jennu waan lubbuu qabu, waan socho'u, waan humna namatti horu jechuudha. Inni kun isa kamidha? Isa Daani'el fa'aa ittiin jiraatan. Isa Misheek Shadraaq Abdiineegoo fa'aa humna Waaqayyoo ittiin argisiisanidha. Kanaaf Ibroota boqonnaa 11 ragaalattanii gaafa laaltan amantii jechuun wanta hin argamne hin argama jedhanii amanu. Hin ta'a jedhamee wanta hin yaadamne hin ta'a jedhanii yaadu. Eenyu godhe kan? Abrahaam fa'aatu godhe. Bara dhufu yoona kanaa jedhe Waaqayyo. Eenna Saaraan mucaa godhattee nu eegdi. Waaqayyotu jedhe. Abrahaam hin amane. Ameen jedhaa kan? Abrahaam nama amantaa osoo hin taane nama amantiiti. Jijjiirama kan fidu, adda addummaa kan uumu, influensi kan hojjetu amantiidha malee amantaa miti. Garaagarummaa kan inni uume namni Waaqayyoo Eeliyaas amantaadhaan osoo hin taane amantiidhaanidha. Warri raajonni Ba'aal amantaa qabu malee amantii hin qaban. Waaqni isaanii waaqa tolfamaadha. Isa dhaga'u miti, isa deebisu miti, isa fayyisu miti, isa hojjetu miti. Inni kan Eeliyaas garuu isa dhaga'u, isa deebisu waaqa abiddaati.
Ameen jedhama. Ameen. Waaqa abiddaati. Kanaaf mee waaqa keenya kana ilaallaa jedhan. Macaafa moototaa isa jalqabaa boqonnaa 18 dhattanii gaafa laaltan, boqonnaa 19 gaafa dhattanii laaltan. Eeliyaas nama amantiiti. Eenyutu hojjeta? Waaqa eenyutu? Waaqa amantiiti. Waaqni keenya waaqa amantaa miti hin taane waaqa amantiiti. Waaqa amananii fayyan, waaqa amananii jiraatan, waaqa amananii garaagarummaa uumu, waaqa amananii hojii hojjetu. Kanaaf raajonni Ba'aal dhufanii dacha'anii dhufanii qalma qalanii sangaa qalanii hiwaama waaqa isaanii. Akkas jedheen Eeliyaas mee waamaa jedheen tarii yoona rafe, tarii yoona karaa jira, tarii yoona taaksii dhabe, tarii yoona tiraanspoortii rakkise, tarii yoona karaatu mijanneefi, tarii yoona hin dadhabe ta'a waamaan hin jedhan hin iyyan dhaga'uudin jarri jara amantaati malee warra amantii min. Namni amantii Eeliyaas akkas jedhe egaa waaqa Abrahaam, waaqa Yisihaaq, waaqa Yaaqoob eessa jirta gaa'e? Ameen. Abiddaan dhufe Waaqayyo. Abiddaan mul'ate Waaqayyo. Jireenya nama amantii keessatti Waaqayyo abiddaan mul'ata. Jireenya nama amantii keessatti Waaqayyo humnaan hojjeta. Kanaaf gaafa dhufu Waaqayyo isanni qaleessatti Eeliyaas qopheesse san abiddaan geddaree abiddaan fudhatee gaafa soqqu akka nama amantiin taane baran jarri. Ameen. Maal baran? Warra amantaa malee warra amantii akka hin taane baran. Inni kan keenya hin fayyisa. Inni kan keenya hidhaa hiika. Inni kan keenya dukkana ibsa. Inni kan keenya hidhaa hiika. Inni kan keenya du'aa kaasa. Inni kan keenya hojii hojjeta. Haleluuyaa. Macaafa qulqulluu hojii ergamootaa boqonnaa 16 dhattanii gaafa ilaaltan Phaawulosin qabanii hojii ergamootaa 16-13 kaaftanii gaafa ilaaltan Phaawulosiif Sillaasin qabanii mana hidhaa warra Roomaatti dhaqanii gashan. Harka hidhan, miilla hidhan. Phaawulos nama amantiiti malee nama amantaa miti. Ameen jedhama. Nama amantiiti. Eenyutti amana akka amane beeka. Ol gashanii harka hidhanii miilla hidhanii gaafa isaan ka'an hojii ergamootaa 16-25 dhattanii gaafa ilaaltan waan Abrahaamiin Yaaqoob Phaawulosii fi Sillaas Waaqayyoon kadhatanii faarfatanii. Ameen. Hin kadhatanii hin faarfatan. Ol qabanii Waaqayyoon. Waaqayyo mo'eera. Waaqayyo jira. Mataa galaanarra mataa rakkinaarra jira. Rakkina koo gararraa Waaqayyo jira. Isa na hidhee ol Waaqayyo jira. Isan sodaadhee gararraa Waaqayyo jira. Waaqayyo mo'eera. Gaafa isaan jedhanii Waaqayyoon faarfachuu jalqaban Waaqayyo abiddaan mul'ata. Waaqayyo lafa raasa. Waaqayyo mana hidhaa bana. Waaqayyo dukkana ibsa. Waaqayyo hidhaa Phaawulos fa'aatti hidhaman harka isaanii irraa harcaasa. Ni mana hidhaa eegu fiigee ol galee gaafa Phaawulosin faayilaan jiru jara hidhaatii kami dukkanatiif of ajjeesuuf gadi ba'e of hin ajjeesin nu'oo jirraa jedhe Phaawulos. Ameen jedhaagaa. Jirra. Hidhaa keenyatii kame malee jirra. Mana hidhaan nurraa baname malee jirra. Dukkana keenyatiif malee jirra. Inni nuyi faarfataa jirru immoo isa kana hojjechuu danda'udha. Ameen jedhaame. Waaqayyo mana keerraa haa mul'atu. Waaqayyo jireenya keerraa haa mul'atu. Waaqayyo gola keerraa haa mul'atu. Waaqayyo hojii keerraa haa mul'atu. Yerootti nama amantii taatu Waaqayyo sirraa mul'ataa jiraata. Waaqayyo sirraa argamaa jiraata. Waaqayyo sirraa mul'ataa deddeebi'a. Kanaaf Phaawulos mana hidhaa keessatti Roomaa keessatti addaddummaa uumanigaa akkamittiin amantiidhaan garaagarummaan uumame. Mee maalan godha gaa'e namichi? Maal godhu? Erga Waaqni keessan kana godha ta'e namichi amantaa qaba garuu amantii hin qabu. Amantii beeka, amantaa beeka garuu amantii hin qabu. Maal godhu ani fayyuudhaan maalan godha? Erga Waaqni keessan mana hidhaa bana ta'e, hidhaa hiika ta'e, dukkana ibsa ta'e, sansalata namarraa harcaasa erga ta'e maali falli koo jennaan Yesuusitti amanuudha. Falli isaa Yesuusin argachuudha. Yeroo Yesuusin argattu manni kee fayya, maatii kee fayya, dinagdee kee fayya, siyaasa kee fayya, hafuura keetu fayya, foon keetu fayya, nama nagaa taate.
Mee ameen jedhaame. Nagaa kan namni dubbatu yoo nama amantii ta'e. Jireenyi isaa nagaa kan inni ta'u yoo nama amantii ta'e. Yeroo baay'ee yeroo asitti kadhan gaafa guyyaa qorkee gaafa kadhannu namoonni baay'een as baanii akkas jedhu. Maal taatee gaafa raajiin jedhu ofuma na jibbisiisa. Maaliif ofuma ajjeesi na godha. Maaliif ofuma. Maaliif amantiitu keessa jiru. Yeroo nama amantii taanu nagaa taana. Nagaa dubbanna. Nagaa lallabna. Nagaa jiraanna. Nagaa odeessina. Sababiin isaa Kiristoos nagaa keenya. Duwwaa keessa, hirruu keessa, dhabuu keessa, hiyyuma keessa nagaa keenya. Yoo kanan miidiyaa irraa waa tokko arga. Nama tokkotu dhugaa ba'a. Nuyi waayyuun qabnu jedhe. Wayyaan keenya surree tokkitti, shamizii tokkitti, paantii tokkitti, jaappoonii tokkitti halkanii guyyaa kanuma uffannaa jedhe. Ishee yeroo gadi teenyu eeggataa teenya jedhe. Maaliif? Yeroo gadi teenyu hin cittennee sodaannaa jedhe. Maaliif irratti bututeera? Garuu namichi tokko makiinaa tarreessee ekspoortii impoortii hojjeta buna nagada alatti. Akkas jedhe gaaf tokko nu waame eenna noo isinitti dabalamna. Wayyaan isinirraa bareeda. Surreen isinirraa bareeda. Kopheen isinirraa bareeda. Maaluma uffattu maaluma nyaattu isinii. Noo kunoo makiinaa tarreega isinii nagaan qabnu maa inni kan keessan gooftaatu sirraa bareeda. Hallelujah. Kiristoos nagaa keenya. Sittimu Kiristoos malee nagaan hin jiru. Yeroo gooftaa uffattan nagaa dubbattu, nagaa hojjettu, nagaa jiraattu, nagaa lallabdu, nagaa baatanii galtu. Gooftaan nu haa gargaaru. Kanaaf egaa jireenyi amantii jireenya namaa keessatti jireenya jijjiiramaati. Addunyaa kan namni uumuu danda'u yoo maal ta'edha? Yoo nama amantii ta'e. Kanaaf Phaawulos gaa Timootewosiin maal jedhe? Nama amantii ta'e amantiitti jabaadhu jedhe. Inni lammaffaan wangeelatti osoo hin qaana'in rakkina fudhadhu jedhe. Wangeelatti maal hin ta'in? Ittiin qaana'in. Wangeela lallabaa jirtu kana. Dubbii dubbachaa jirtu kana. Ittiin qaana'in. Erga jedhee booddee rakkina sana keessaa qooda qabaadhu jedhe. Wangeela keessaa rakkina akka inni qooda fudhatu. Amaariffaa isaa makaraan taqabal jedhe. Rakkina fudhadhu jedhe. Qooda keessaa qabaadhu jedhe. Inni keessa jiru sana dhaabatee ilaalee sodaataa jira. Inni mamaadhaanii isuma namatti jiru kana kee qooda qabaadhu jedhe. Inni kan biraan inni sadaffaan kajeellaa bara dargaggummaa irraa of eeggadhu jedhe. Inni kuni Phaawulos ergaa yookiin waan inni keessa jiru sana ilaalee ergaa Phaawulos Timootewosiif barreessudha. Egaa ergaan kana jedhee booddee ergaan Phaawulos Timootewosiif barreesse kun qoodamni isaa isinitti himaa. Qoodama bakka gurguddaa afuritti qoodama ergaan kuni. Inni tokkoffaani walitti dhufeenya isaan tajaajila keessatti qaban Phaawulos Timootewosii wajjin walitti dhufee tokkummaa fellowship isaan qaban ergaa kana keessatti kaa'a. Inni lammaffaan immoo geggeessummaa waldaan kiristaanaa akkamittiin akka geggeessan, amantoota akkamittiin akka geggeessan, kwaalitii jireenya geggeessaan tokko qabu maal akka ta'e lafa kaa'a. Achi jalatti geggeessummaa jalatti tajaajilaaf tajaajilli maal akka ta'e agilgaa'inna agilgilooti isa jennu jechuudha. Maal akka inni ta'e tajaajilli maali? Tajaajilaan maali? Isa jedhu as keessatti ibsa. Inni kan biraani Timootewosuma kana keessatti tajaajiltoota diyaaqonoonni ga'een isaanii maal? Kwaalitiin isaanii maal? Maal hojjechuu akka isaan qaban kaa'a. Inni kan biraan amala barsiisota sobaa bara sana keessa jiran dubbata. Itti aansee inni jiru namoonni waldaa kiristaanaa keessa jiran umurii saala sadarkaa barumsaa garaagaraa keessa waan jiraniif isaan kana akkamittiin geggeessuu, akkamittiin qabu akka inni qabu warra baratan, warra hin baran, warra ga'eessot, warra gara ijoollummaa
warra namoota maanguddoota ta'an kan akkamittiin akka inni itti dhiyaachuu qabu isa kana Phaawulos Xiimotewoosin barsiisa. Inni kan biraan inni sadaffaarra jiru abboomamuu diduu dhalootaati. Bara dhumaa jala dhaloota hin abboomamnetu ka'aa jedha. Dhaloota hin abboomamne. Sodaa yookiin chaalenjii Xiimotewos keessaa inni guddaa fi inni rakkisaan kana ture. Dhaloota hin abboomamne. Dhaloota abboomamuu hin jaallanne. Dhaloota qajeelfaman furan. Akkasiitu ka'aa. Bara dhumaa jala dhaloota of jaallatutu ka'aa. Dhaloota akkati waatti dubbattu hin barbaanne. Dhaloota geggeessaa isaa hin kabajne. Baasu ta'i jedha. Hojjetaa Kiristoos nama gatii qabu. Nama Kiristoosiif bu'aa buusu ta'ii jedheetu isaan kana qoodeetu haasa'a jechuudha. So kanaaf egaa sagalee kana keessatti wanti guddaan nuyi ilaaluu qabnu dhaloota abboomamu, dhaloota gadi jiru, dhaloota of bitu, dhaloota Waaqayyoon jaallatu, dhaloota waldaan kiristaanaa haadha taateef, dhaloota waldaan kiristaanaa haadha godhatu, dhaloota adiraashaa qabu, galma qabu, goolii qabu, iddoo qabu. Maartin Luuter akkas jedha. Kan waldaan kiristaanaa haadha hin taaneef Waaqayyo abbaan ta'uuf jedha. Kan Waaqayyo abbaan taaneef waldaan kiristaanaa haadha hin taatuuf jedha. Kanaaf saba sanyii dhaloota waldaa kiristaanaa haadha kooti jiru. Waldaa kiristaanaaf abboomamu, geggeessitootaaf abboomamu. Waaqayyo dhaloota akkasii kana barbaada. Dhaloota galma hin qabne, dhaloota iddoo hin qabne, dhaloota garatti galagaluu wallaan, dhaloota adiraashaa hin qabnetu baay'ata. Gara dhumaa kana jala jireetu Phaawulos waa'ee jara kana barsiisa. Raajii mataasaa qaba, paastara mataasaa qaba, hoogganaa mataasaa qaba, qajeelfama mataasaa qaba, ofii isaatii bulchaa mataasaa qaba. Kanaaf bara dhumaa jala dhaloota akkasii kanatu kaa'edha Phaawulos. Ma biyya keenya keessa yoo ilaaltan magaalaa gurguddaa kana keessa, biyyoota addunyaa kana keessa yoo deemtan rakkoo guddaan isa kan raajota mataa isaanii qabu, paastara mataa isaanii qabu, geggeessaa mataa isaanii qabu, manatti qacaratanii jiru. Isaanumaan tajaajila. Suufiin itti bitama, waayifaan hin bitama, manuma taa'aa hin ciisaa, hin nyaataa, hin dhugaa. Yeroo inni galuun sukkuma hin kadhataaf. Ati kufteettan jedhuun, ati sobdeettan jedhuun, hin ejjiteen jedhuun, hin hatteen jedhuun, si wajjin jira Waaqayyoodha, jabaadhuudha. Hattuun kanaaf baay'atte, sobduun kanaaf baay'atte, manatti qacaratee. Waldaan qabu, galmaan qabu, iddoon qabu, waaqan qabu, safuun qabu, sodaan qabu, adiraashaan qabu. Bara dhumaa keessa kanatu ka'aa jedheetu dubbata gaa Phaawulos. Dhaloota akkasii kanatu ka'a. Dhaloota adaban fudhan, dhaloota ifatamuu hin barbaadu, dhaloota hoogganaasaa, hangafaasaa, abbaasaa kabaja hin qabne warra akkasiitu ka'aa jedha. Erga kanatti haa ta'e maaltu ta'a? Isa jedhu gara dhumaatti ilaalla. Warri akkasii kun har'a bara sana duwwaa miti, har'a ka'aniiru, har'a jira. Mana namoota baay'ee odattan waldaan kiristaanaa akka maayini isan sila siniin jedhe akka dhaabbata amantaatti ilaala. Yoo du'e iddootti awwaalamu qaba. Dhaqee galmaa'eera. Baankiidhaan, moobaayil baankiingiidhaan asirraata isaan kaffalu. Mana ammoo tajaajilaa qaba. Dhimma waldaan qaba. Yoo du'e lafa dhumnuma sadii qaba. Asirraataan bitan. Dhaloota akkasiin barbaadu Waaqayyo. Dhaloota amantaadhaan jiraatu osoo hin taane dhaloota amantiin jiraatu. Waaqa qabu, waldaa qabu, iddoo qabu, adiraashaa qabu, abboomamu, safuu qabu, ajajamu, ifatamu, gadi jedhu, geggeessaa isaa qaban. Dhaloota akkasii kana barbaada Waaqayyo. Saba akkasii kana barbaada Waaqayyo. Yeroo akkasii Waaqayyotu hojjeta. Yeroo akkasii eebbatu dhufu. Yeroo akkasii safuutu dhufu. Yeroo akkasii laftiin eebbifamu. Yeroo akkasii biyyiin eebbifamu. Yeroo akkasii dinagdeen eebbifamu. Yeroo akkasii siyaasaan eebbifamu. Yeroo akkasii inni daldaluun eebbifamu. Yeroo akkasii inni qotuun eebbifamu. Yeroo akkasii inni baratuun eebbifamu. Yoo kun ta'uu baate hoo abaarsatu dhufa. Qotee dhaba. Baratee dhaba.
Mucaa tokkotu dheengadda na wajjiniin haasaa silkiidhaan mana barumsaa haayiskuulii tokko keessa nama 200 wayii keessa nama 200tu yuunivarsiitii galee naan jedhe. Kana booddee yuunivarsiitiin tariitii iddootti lukkuu horsiisan yookiin iddootti saafaranjii horsiisan ta'a laata dheen shakka. Injiru kan dhaloonni dhaqaan jiru maaliif caccabsee na waaqayyo dhaloota kan reebaa jira, tumaa jira, dinagdeedhaan, dhukkubaan, rakkinaan maaliif dhaloota nabboomamne, dhaloota geggeessaa isaan jaallanne, dhaloota hangafa isaan kabajne, dhaloota safuu hin qabne, dhaloota akka barbaade jiraatu, dhaloota waan barbaade dhimma isheetii haa bu'an jaarsaan sheebaadha. Sheebaan maal ta'ee? Akkamittiin waaqayyo dhaloota akkasii eebbise? Akkamittiin waaqayyo dhaloota akkasii gargaara? Akkamittiin dhaloonni akkasii daldalee hojjetee qotee baratee eebbifama? Maal waaqayyo xonqaayidha guurtuudha waaqayyo kan akka barbaadan namaa kennu. Akkasumatti tole jettee yoo naaf abboomamte eebba kana si qaqqabatan yoo maal goon yoo abboomam. Abboomamuu jechuun maal jechuun? Safuu qabaachuun. Abboomamuu jechuun maal jechuun? Hangafa kabajuun, dhaloota kabajuun, hoogganaa kabajuun, geggeessaa kabajuun, nama dhaga'uun, waaqa dhaga'uun, of dhaga'uun, ofiif jiraachuun, namaaf jiraachuun, waaqaaf jiraachuun, geggeessaaf jiraachuun. Yeroo akkasii waaqayyo maal godha? Eebba si qaqqabare. Hin eebbifamte. Eebba barbaadda yoo ta'e waan waaqayyo barbaadu godha. Kanaaf dhaloota akkasii kanatu ka'a. Dhaloota akkasiitu dhalata. Dhaloota iddoo waaqayyoon maqaadhaan dhaloota waaqayyoon beeku maqaan amantaa qabachuun maqaadhaan beeka. Dhugaa waaqaa jechuu beeka. Dhugaa Yesuus jechuu beeka. Isuma dhugaatiin jechuu beeka. Malee dhugaan jiraatu. Dhugaan deddeebi'u. Isa dhugaa jireenya dhugaa jechuudha. Waaqayyo hafuura akkasii biyya kanarraa haa cabsu. Kanaaf inni kan biraa dhimma baasi. Nama dhimma baasu ta'e. Iddoo jettutti lafa jirtutti nama dhimma baasu ta'e. Tajaajilaa dhimma baasu ta'e. Lallabaa dhimma baasu ta'e. Daldalaa dhimma baasu ta'e. Hojjetaa dhimma baasu ta'e. Qote bulaa dhimma baasu ta'e. Barsiisaa dhimma baasu ta'e. Neersii dhimma baasu ta'e. Sagalee waaqayyo akkas jedhe Phaawulos gaafa warra Qorontosiin barsiisu waa lama dubbata. Waan gootan hundumaa guungummiin morkii malee godhaa. Inni kan biraanoo warra isin geggeessan warra isin bushan dhagaa'e akka nama waaqayyoof hojjetutti hojjedhaa jedha. Yeroo hoogganamtan akka nama waaqayyoof hoogganamuut hoogganamaa. Waan gootan hin guungumina. Morkii malee godhaa. Garaa guutu. Garaa guutu. Yoon hojjettu ta'e, yoon barsiistu ta'e, yoo hin qottu ta'e, yoon daldaltu ta'e, waan gootan hundumaa akkamittiin garaa guutu. Namni garaa guutuu hin hojjenne hin abaarama. Namni garaa guutuu hin hojjenne hin kassara. Kanaaf egaa isaan kun hundumtuu walitti qabamanii jireenya nama waaqayyoo ibsu. Jireenya namni waaqayyoo tokko jiraatu. Waaqayyoon sodaa, nama sodaa, of ilaala, of madaala, of ilaala, eenyummaa isaa safaraa, nama adeemu, namni akkasii walitti qabaan dubbii kanaa hundumtuu nama waaqayyoo of qopheessu jedha. Lama jiraata. Inni tokko jireenya lafa kanarraa nama guddaa, nama beekamaa, nama jabaa, nama naannoo isaa fira isaa hiriyaa isaa biyya isaa keessatti beekamaa ta'e jiraachuudhaaf of qopheessa. Jireenya isaa ijaaru, eenyummaa isaa ijaaru of qopheessa. Warri waaqayyoon beekan immoo nama waaqayyoo ta'anii gooftaa biratti beekamanii jiraachuudhaaf of qopheessu. Kun qophii jireenyaa lamadha. Kana Phaawulos iddoo kanatti kan inni kaasee haasa'u nama waaqayyoo ta'uudhaaf of qopheessu. Yoo namummaa kee cimsuudhaaf nama lafa kanarraa taatee jiraachuudhaaf of qopheessita yoo ta'e hamma yoomitti si gargaara? Yeroo muraasaaf si gargaara. Lafuma kanarraa hamma jiraattu, guyyaadhuma jiraattu, baruma jiraattu, umuriidhuma jiraattu. Kanaaf maal si godha? Si gargaara. Namatu si beeka, namatu si hubara, nama gajjaree si dubbisa,
namatu safuu si godhata, namas si kabaja, gaafa duutu si owwaala kanumaan gala. Kan Waaqayyo garuu akka kana miti. Jireenya isaattis isachittis bara baraan si gargaara. Bara baraan kabajamtee hafta. Bara baraan jiraataa hafta. Lafarrattis Waaqayyo nama si godha, mirga Waaqayyoottis kabajamtee mirga Waaqayyo abbaatis yoo maal ta'e yoo nama Waaqayyo taate. Kanaaf jireenya namni Waaqayyo jiraatu jiraadhu jedhu. Jireenya namni Waaqayyo jiraatu jiraadhu. Egaa Waaqayyo jalqabatti akkuma isinitti Waaqayyo nama gaafa uume ofii isaatiif uummate nama isa waaqessu, nama isaaf sodaatu, nama isaaf